Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Saboottan Waaqayyoonis kan jaallattan, Waaqayyoos kan isin jaallatu. Ijoollonni kennittaa durbii haadha keenya Maariyaamii guyyaa fannoo jalaa maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu. Egaa akkuma yeroo darbe isiniin jedhe fuula TikTokii dubbii qulqullootaa jedhu kana jalatti kan nuti waliin bal'isnee ilaallu waa'ee qulqullootaati. Waa'ee qulqullootaa gaafa ilaallu jalqabnee hanga dhumaatti walii qoonnee yoo namni baay'ee kan hirmaatu ta'e barsoota sirratti argame kan ilaallu ta'a. Kan nuti ilaallus kontekstii yookaas akkaataa galumsa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa fi akkaataa kitaaba qulqulluutti maal fakkaata kan jedhu waa'ee qulqullootaa ilaalaa jechuudha. Jalqabumaaniyyuu qulqulloonni waa'ee dubbii qulqullootaa ilaallu qulqullummaan gosa gurguddaa lama qaba. Gosa gurguddaa lama. Inni tokkoffaan qulqullummaa amalaati. Qulqullummaa amalaati. Inni lammaffaan qulqullummaa kennaati. Qulqullummaan amalaa Waaqayyo Gooftaa qofaaf Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu sadan tokkummaa Waaqayyoo yookaas sadan tokkummaa Sillaasee qofaaf kan kennamudha qulqullummaan amalaa. Waaqayyo amaluma isaan qulqulluudha jechuudha. Qulqullummaa kana qaamni kenneefis hin jiru, qaamni irraa fudhatus hin jiru. Qaamni qulqullummaa kana isaaf kenne hin jiru. Waaqayyo amaluma isaatiin qulqulluudha jechuudha. Kanaafidha qulqulluu jedhamtee kan galateeffamtu kan jedhamuufis mana keenya keessatti jechuudha. Inni guddaan immoo Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis akkasumas gama raajotaatiinis Waaqayyo gaafa saba Israa'elitti dubbachaa ture bartoonnis akkuma dubbatan ani Waaqayyo Waaqni isin qulqulluu akkuma ta'e isin immoo qulqulloota ta'a. An qulqulluu akkuma ta'e qulqulluudha jechuudha. Qulqullummaan Waaqayyoo gaaffii kan hin qabne eessaayyuu kan kennameef kan hin taane qulqulluudha jechuudha. Qulqullummaan inni lammaffaa immoo maal yoo jenne qulqullummaa kennaadha. Inni kun bakka hedduutti kan qoodaman qulqullummaa kennaa bal'inaan kan ilaallu yommuu ta'u isaanis ergamoota qulqullootarraa kaasee hanga meeshaalee qulqullootatti jira. Garuu nuti xiyyeeffannoo keenya inni guddaa goonee ilaallaa jechuudha. Isa kana qulqullummaa kan isaaniif kenne Waaqayyoodha. Qulqullummaan isaanii kan kennaati. Kan Waaqayyo isaaniif kenne. Kan Waaqarraa itti argatan. Qulqullummaa isaanii keessaan kan mul'atu Waaqayyoon kan ta'e. Qulqullummaa isaanii jabinni qulqullummaa isaanii akkaataan hojiin qulqullummaa isaanii hundumtuu Waaqayyo kan ittiin kabajamu kan ta'e qulqullummaa kennaadha jechuudha. Waaqayyotu isaaniif kenne, uumaa isaaniitu isaaniif eeyyame, isaan sun guutummaan qulqullummaa kennaa kan argatan jechuudha. Inni kun uumamtootaaf kan kennamedha. Ni jalqabaa kan uumaati waan ta'eef kan uumaa kan kennameef miti ofii isaatiiyyuu qulqulluudha waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu warreen kana lamaan sirriitti adda baasnee bal'inaan kitaaba qulqulluu keessaa maal fakkaata? Eessatu maal jedha? Kamtu dogongora? Moo namoonni maaf qulqullummaan gaafa ka'u qulqulloota ciiga'u balaaleffatu yookaas qulqulloota maaliif mormu kan jedhu sana bal'inaan ilaalla. Qulqulloonni warreen kennaan kennameef sunoo aangoo maalii qabu kan jedhu waliin ilaalla. Waliin turra Waaqayyo Abbaan, Waaqayyo Ilmi, Waaqni Hafuura Qulqulluu nu haa eebbisu, nu wajjin haa ta'u. Kadhannaan haadha keenya dubaraa qulqulleettii Maariyaamii eegumsiif gargaarsi ergamoota hunda keenya faana haa ta'u waliif qoodaa.